Jireenya keessan guutuu nama sheexaanatti eerume beektuu? Nama an sheexaanatti jinnii tan eerume an jaartii jinniiti jedhu. Subhaanallah. Wanni kun ajandaa godhatteeti muciyyoon ajandaa ta'uuf ta'e Allahu alam. Walaakin ammoo an jinnii tan eerume sheekanni kaana godhe obboleessa kiyya obboleessi kiyya sheeka wakkaatiyaan sheekni ni kaana godheetti muciyyoo su darbee jiraatu tokko na dhibe. Walaakin ammoo viidiyoo si keessa gale ilaaleera akkaataan jireenya isiillee dhuguma waan jinniitti heerumte fakkaatti mee viidiyoo isii waliin dhaggeeffannaa. Social media irra jira. Akkitti wal barree anaa galgala deemu haflaarra, haflaa jechuun kayya like paartiirra anaa deemu kararra waliin dhufne. Ani nagarree ture akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti ofirraa hidha keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka, takkin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaa hin deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfii ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni je'ee ceekur'aan. An amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu wanna agarsiisuu ni dandeessa naan jee. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amangaa ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawu jechuun kiyya wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa, wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate, ta muslimaa yoo taate nama hin miitu. Dhageessee? Khalaqta al-jinna wal insi illaa liya'buduun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka gartee jinnii fi insi illee uume akka isa gartee maal jaaniif isa akka gabbaraniif. Nuti hundinuu gabroota Rabbiiti. An jinnii heerume ajandaa godhuufi miti. Har'a mana keessatti kan hin dhufe san. Ajandaa godhuuf osoo hin ta'in life reality jiruun haasa'u jira. Jaalattee jirriirraa na qabde ee na qabde. Bultii jaarranne ee jaarranne. Ni jaalattaa na amni hin jaaladha. Anarraan tana sheekkootillee gaafadheet hin jira ture. Koottaa naa deebisaa. Gaafii kiyya. Gaafii kiyya maali? Dhugatti ilmoo irraa dhaluu waa'ee walqunnamtii saalaa na gaafatanii turan miti. Duuba ilmoo irraa dhaluu ni Aboo waa'ee sanaa danda'ama. dhiisi. Waa'ee sanaa dhiisiiti waa'ee qunnamtii saalaa maaltu nu galchee miti. Amma wal fuutanii mucaa wal Dhaleessanis dhabdanii siin jee gaafii isaa naa dhaleessan. Isaa wajji goote mongoonee jee na gaafanne sheetichi goote mongootee naan jee bar. Jee Dullaa mon jenne. labsi. Sadiif boo isaan minnaa asirratti dhufatiniiti. Maali baruu kafeete. Sii bee baraan amma. Amma erga wal fuutanii guyyaa 10 ayyee nikaanoo hin jiramoo gidduu keessan nikaan ni jiramoo akkasuma wal fuutan? No, nikaan ni jira. Eenyu ka maatii keessaa nikaa si hidhe? Brother wakiila godhee sheeticha na hidhe. Brotheriin kee moo? Yaa maa brotherii Amma kiyya akkas. Brotherii keessa sirra jiru moo ka biyya jiru? No, haas jiru dheengadda deeme. Haas jiru. Amma deemeera moo si bira jira ree obboleessi kee? No, na bira jiru, na bira hin jiru. Har'a gizeen jiddaadhaa dhufu nagarre. Gaggeesseetiin jira almost baqa. Isaa waliin turtee geggeessitee amma obboleessi kee tun bilbila isaa fudhee naa kennitee keessaan naa kennitee bilbilee fi nikaa hidheera nikaa akkasiin hidhattu jinniidha nama wakkaleeraaf hin jedha. Yaa ni jaa'e. Subhaanallah, akkuma agartanii tan mucayyoon kun jinnii tan eerume jette gaafa duraa ceekuudhaan dhufe na dhahe jette. Ajandaa tiktookis haa ta'u ajandaa godhachuufis haa ta'u walaakin ammoo kun safuudha. Gara kamitti akka deemaarru hin beeknu Allahu a'lam. Shoof ilma namaa dhibe dhiira jabeenya ta'e addina kana jinnii si heerumsiisu maali? Dhiira jabeenya ta'e lammeeffannaa yoo waan dhiirri dhibe.